Namni kun mi'aa iimaanaa dhandhame ja'amaa jechuudha. Haala kana Rabbi nu haa kannu, obboleeyyan kiyya. Haala kana Rabbi nu haa kannu. Gama biraatiin qabxii saddeettan takka wajji laalla, obboleeyyan kiyya. Qabxiin saddeettan wajji laallu tun barataa tokko ture, barataa diinaa. Maqaan isaa sheekha isaatirraa ka barate, amata 33 sheekha isaa jala deemee barate. Barataan kun hoggaa kana Haatimul Asammi ja'ama. Kana duba sheekni isaa je'een, "Yaa barataa kiyya, amata meeqa na jala deemtee barattee?" je'een. Hoggaa kana ama 33 hin sirraa baradhee jeen, ama 33 guutuu si wajjin jiraa jeen. Maal sheekha isaatirraa ka barate, amata 33 sheekha isaa jala deemee barate. Barataan kun hoggaa kana Haatimul Asammi ja'ama. Kana duba sheekni isaa je'een, "Yaa barataa kiyya, amata meeqa na jala deemtee barattee?" je'een. Hoggaa kana ama 33 hin sirraa baradhee jeen, ama 33 guutuu si wajjin jiraa jeen. "Maal narraa barattee?" je'een. Dubo ama 33. "Sheekha, waa saddeetiin sirraa baradhee" jeen. Namni ama 33tti waa'uma saddeet qofa barata. Kana sheekni isaa rifate, ni aare. "Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun" jee sheektichi. "Umrii tiyya si wajji fixadhee, yeroo tiyya aarsaa si wajji kafalee, wahuma saddeet qofa narraa baratte?" "Ee sheekha, ani hin kijibu, wahuma saddeetiin sirraa baradhee" jeen. Duba maal ja'an? Maakmaaqsatti manguddoon aannan gannaqame hambaa dhaqqabatan jaanimi. "Hayame, akkuma fedheehu haa ta'u, wahuma saddeettan sammee naa himii" je'en. "Maali wanni narraa baratte?" Hoggaa kana je'en mucaan, "Aayaata Rabbiitiin laalee" je'en. Aayaata Qur'aanaa gallallaaleetiin ka Rabbiin je'e subhaanahu wa ta'aalaa: وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. جنة قبسما خين ربي نوغل. Namni diliidhaan fuula Rabbii kiyyaa hin dhaabbadhu, yakka baadhadhee fuula Rabbii hin dhaabbadhu je'ee lubbuu isaa tana hamtuu irraa dhoorke, jannanni qubsuma isaa taati je'ee Rabbiin tabaaraka wa ta'aalaa. Hoggaasaniin marxifadhee lubbuu tiyyatti qabsaa'uu eegalee je'een. Lubbuu tiyya qabsaaweetiin harka kannisiisee isii injifadhee ibaadaa Rabbii irratti isii sabachiisee je'een. Barnoonni duraa kaniin sirraa faayidoome takka kanaa je'een jechuudha. Kalammadaa hoo maali wanni narraa barattee je'een? "Yaa sheekha kiyya, talammadaa wanni niin sirraa faayidawe, wanni niin baradhe, ilmi namaa hundinuu jaalalloo qabaa ka wajji deemu, ka dardaraatiis waa hela qaba, ta dubraatiis geelee qabdi ta wajji deemtu, namu akkuma umrii isaa, ka manguddootiis ka hawwaniitiis, ilmi namaa hundinuu jaalalloo qaba ka wajji deemu, waa hela. Duba waa hellisaa kun yoo tokko du'e ka'aniiti qabrii geeysanii biyya irra dachaasanii biraa deebi'anii tokko biratti hafuu, qullaa hafaa jeensan qabriidhatti. Duba an gallallaaleetiin, yaa dhiiroo, saahibni nama jalaa nafne ka qabrii nama wajji seenu eenyu je'eetiin barbaadee barbaadee dalagaa gaarii malee dhabee" je'een waan biraa. "Saniifiin dalagaa gaarii waa hela godhadhee jabeeyfadhee" je'een. Akkuma Rasuulli je'e sallallahu alayhi wasallam, mu'minni hugguu du'e qabrii hugguu seene akkam ta'a? Gurbaa bareedaa tokko dhufa, ka huccuu bareedduu uffatee urgaa'u, ka fuulli isaa bareedu akkaan ifu. "Yaa boo, ati nama bareedaa fakkaattaa, eenyu?" huggu jedhu maal jee deebisaaf? "Ana amaluka saalih." Allahu akbar. Ani dalagaa tee gaariidha. Si booharsuudhaafiin dhufee. Dilli feesbuuka gubbatti si jala deemu sanoo eessa jira dubo? Saahibni dilli feesbuuka gubbatti follow si jala deemu, ka si hordofu, ka like godhu, ka koomentii sii kannu, kumni 5, kumni 30, miliyoonni 3 eessa dhaqe dubaarra qabrii tana keessatti? WhatsApp gubbatti saahibni dilli sanoo eessa jira? Viber gubbaarraa, TikTok irraa, Instagram irraa, hundarra dilli saahibaa san duba eessa dhaqeeti dukkana qabrii san goda san keessatti eessa jiran? Maa miseejiin ergine? Miseejiin isaaniin seenu achi keessa. Miseejiin sii seenu dalagaa tee gaarii qofa. Jummaa irra teessee sagadde kana, salaata sagaddu, soomana soomantu, sadaqaa sadaqattu, tola haadha abbaa keetii ooltu, qur'aana qaraatu, zikrii gootu, saahiba gaarii ati qabattu, dalagaa gaarii, dalaguma gaarii sanii qabrii si wajjii seenee si bohaarsa jechuu, obboleessa kiyya. Saniifin je'een dalagaa gaarii qabadheetiin irra cichee saahiba godhadhee jeen. Saahibni qabrii nama wajji seenu dalagaa gaariidha jee. Bu'aan lammadaa taniin sirraa baradhee sirraa buufadhe tana jeen. Ta sadaffaadhaa jeen, ani niin laale ilma namaa kana hundaahu namuutuu waan jaalatu qaba, waan gatii qabu, meeshaa qaalii dahaba ta'uu mala, sanii ol ta'uu mala, qabeenya ta'uu mala. Waan qabu san bakka gaarii kaayyataa, kaznaa keessa itti qollofata, akka duraan ban bakka jabduu. Dubaan jecha Rabbiitiin laalee jeen, jecha Rabbiitiin gallan laale: "ما عندكم ينفد وما عند الله باق." Wanni isin harka jiru hundinuu ni dhumaa Rabbiin jee ayata Qur'aana keessatti. Ayata Qur'aana keessatti maaltu hafa duba? Waanuma Rabbi bira kaayyattanii isinii hafaa. Baankiin jabduun ta Rabbi bira jirtu sani jechuudha bara. Hoggaasaniin jee, wanni qaaliin hogguu harka kiyya buute hundaahuu haa Rabbi biraan kaayachuu eegalee sadaqadhee jechuu isaatii bara Rabbiif hin dabarsee. Barnoonni sadaffaa sirraa baradhe kanaa jeen sheekh. Hayata afuraffaa maal narraa barattee jeen, an ilma namaa kana hundaniin laale, namuutuu qabeenya isaa irratti irkata, kaan gosa isaa irratti irkata, kaan maqaa warra isaanii irratti irkata. Maqaa abbaatii jabaadha dur, maqaa warra isaaniitii jaba, warra keenya nuti ja'a. Kaanoo animoo abbaa qabeenyaati ja'a, kaaniis humna isaarra irkata. Dubaan kana hundagaa wanni ilmi namaa walit dhaadatuun mee maal ta'uu qaba jeetiin laalee laalee cuunfee keessaa baasee aayaata Rabbii keessaa fudhadhee jee Qur'aanarraa: "إن أكرمكم عند الله أتقاكم." Irra caalaan keeysan Rabbi biratti nama na sodaatu qofa Rabbiin je'e. Saniifiin wanni niin gartee ulaagaaniin namaan itti wal dorgomu sodaa Rabbii qofa tahuu qabdi je'eetiin sodaa Rabbiitiin namaa wajji wal dorgomuu eegalee jeen. Sodaa Rabbii sinqeeffachuu, waan biraa qabeenyaan namaa wajji wal hin dorgomu, gosummaaniimi ana hin ja'u, maqaa abbaa kiyyaa hin ja'u, sodaa Rabbiitiin dorgommii eegalee je'en jechuudha. Afraffaan tanaa jee wanni niin sirraa baradhe. Shanaffaan hoo maali jennaan, an ilma namaa kana hunda niin laale, gariin kaan sammuu madeeysa, wal arrabsa, qishnaan wal tuqa, wal abaara, kaan kaan abaara, kaan qishnaa godha. Keeysaafuu amma bakkitti qishnaa wali godhanii fi kun waan bira bira kuttee teeknooloojiin inumaa dirree bal'isteef. Facebook irratti meela namni wal arrabsuu, qishnaa wali godhuu, wal tuquu, hattaa namni diinaatillee jalaan hafu wal arrabsa. Kun hundinuu maali jennaan, bu'urri isaa haasidummaadha ta'uun naa galee jeen. Saniifuu duba maaliin godhe? "نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا." Aayaanni Qur'aanaa akkana ja'a jeen: qooda jiruu ilma namaa kana qooda isaanii anaatu qoodeef je'ee Rabbiin. Duba waan Rabbiin qoodee jecha ilmi namaa qooduu hin danda'u. Maalifiin nama jibba, maalifiin nama abaara, maalifiin nama hassada je'eetiin ta namaaf irraa dhiisee maaliin godhe? Gammaduun eegalee je'e jechuudha. Haasidummaa namaatiis firraa hin dhiise. Maaliif? Khayru edaa Rabbi. As amma tarree tana dukkaanni 1000 tarree wal cinaa yoo jiraate wal jibbuun qabu jechuudha bar. Yoonii fi tarree namni gartee asiis. Kunis dukkaana banee, kaanis keessa fakkaatu bane, wal jibbuun qabu. Maaliif? Nahnu qasamnaa beynahum maciishatahum. Saniifuu ilma namaa jibbuu dhiiseetiin gammaduu eegalee je'e jechuudha. Haayata jahaffaadhaa maal narraa barattee je'een. Ilma namaa kana hunda niin laale, kaan kaan miidha, kaan zallama. Akkuma namuu humna walirra qabuun, akkuma beekumsa walirra qabuun, kuni kana miidha, kaan kaan boochisa. Kun hundinuu maaliif xalaata wal godhata? Kuniis kana jibba. Kanaas akka adawwiin laala. Kuniis kana akka nyaabasaatiin laala, akka adawwiidhaatti. Duba ani aayaata Qur'aanaatiin hubadhe. Duba yaa Rabbii kiyya, eenyu namni akka adawwiitti laaluu qabu jennaan, inna shayxaana aduwwun lakum fattakhiduuhu aduwwaa. Rabbiin shayxaanni nyaaba keeysani, adawwii teeysani, isiniis adawwii godhadhaa jee Qur'aana keessatti. Ilma namaati naan hin jenne, ollaa keeti naan hin jenne, adawwiin nama naan hin jenne, shayxaana je. Saniifuu ilma namaa jibbuu dhiisee, adawwii godhachuu dhiiseetiin, shayxaanuma qofa adawwii godhadhee, isuma qofaaf marxifadhee isaa wajji qabsaa'uudhaaf. Haaya torbaffaan maali wanni narraa barattee jeen sheektichi. Hoggaa kana ilma namaa kana hunda niin laale. Ilmi namaa hundinuu madda galii barbaada. Qabeenya heddummeeffachuu, qabeenya arkachuu, hirriiba itti dhaba, biyyaa itti ba'a, maal ja'a. Waan biraa dhiisi, waan Rabbiin haraam godhe hunda keessa seenaa. Kanuma arkachuudhaaf. Laal, namni bara hogguu akkana siin jee, afaaniin haasa'uu dhiisi, hogguu akkaan harkana jaanuu akkamitti tola gartanii? Qabeenyuma arkachuudhaaf haraam keessa seena, waan Rabbiin jibbu keessa. Duba'an maaliin hubadhe jee, wamaa min daabbatin fil ardi illaa ala Allaahi rizquhaa. Wanni dachii tanarra deemu hundinuu rizqiin isaa, qoonni isaa harka Rabbii jira jee Rabbiin tabaaraka wa ta'ala. Bakka itti razaqa Rabbiin tabaaraka wa ta'ala. Saniifiin Rabbii kiyya kana razaquu beekee, lubbuu tiyya quufatti himee, ta namaaf irraa dhiisee, waanuma narraa eeggamu qofaan sababa godhaa, haraam keessaas hin seenuu bololee qabeenya arkachuudhaaf jee jechuudha. Hayata saddeettaffaa maal narraa barattee jeen. Yaa sheekha kiyya, ta saddeettaffaadhaa jeen, wanni niin sirraa baradhe, ilmi namaa nama akka isaati irratti irkata. Nama akka isaatti makhluuqa irratti irkata. Kaanis ogummaa isaati irratti irkata. Ogummaa harkaa ta tolchu, ogummaa sammuu, waanuma beekumsa qabu irratti. Kaanis gama qabeenya isaarra irkata. Duba jecha Rabbiitiin hubadhee je'een, waman yatawakkal ala Allaahi fahuwa hasbuh. Namni Rabbi irratti irkate Rabbiin isaaf gahaadha je'e Rabbiin tabaaraka wa ta'aala. Saniifuu waan biraarra irkachuu dhiiseetiin Rabbuma irratti irkadhee je'een. Hogguu jalqaba seenaa tana amna eegallu sheekni ni aare mokkam. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun jeenimi, inumaa amma sheekni du'aa'ii godheef booda irratti. Yaa barataa kiyya je'een, aboo Rabbi kabara kaasee haa godhu je'een. Rabbi si haa milkeessu je'een. Arkatte je'een aboo saddeettan. An kitaaba hunda niin laale je'een. Tawraat niin laale. Injiil niin laale, Zabuur niin laale, Qur'aana niin laale, dalagummaan khayriituu kitaaba hunda keessatti qabxii saddeettan tanarratti hundooytii je'een jechuudha. Akka dhuunfaatti yoo taate, akka haaskaatti yoo taatees, akka gandaatti yoo taatees, akka biyyaatti yoo taatees, akka bulchiinsaatti yoo taatees, qabxiin saddeettan tun bu'uura bareedaadha jechuudha. Geebni waliin dhawu, namni waliin hassadu, addunyaa dilli addunyaan harbiin addunyaan keessa kaatuu fi namni wal jibbu kun hundinuu maalirraayi? Maalirraa kan ka'e? Maalirraa kan ka'e? Qabxuma rakkoo qabxii tana keessa jirturraayi jechuudha. Haasidummaa, wal jibbuu, adawwii wal godhachuu. Osoo aayaata kana namni sirritti ka hubatu tahe, namni wal jibbu hin jiru, ka wal abaaru hin jiru, biyti ulee walif fudhattuus hin jiru, namni mana murtii wal dhaabuus hin jiru, namni nagayumaan akka bishaanii fi aannan wali gad naqamee wajji jiraataa jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waanin isin yaadachiise kana qalbii tiyyaa fi qalbii teeysanitti illee maxxansee warra hojii irra oolfatu Rabbi nu haa godhu. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على.